musliimaa Baay'ata. malee baay'atee ta'anii bakka kiristaana isatti fakkaannee galeetanii maal bareedanii maqaan waa'ee jedhamu kiristaana moo musliimaa jennaan kiristaana naan jette. Ijumaan akkamatti ijumaan argaadha malee innis nama Ijumaan beeku. argan jaallattaa jechuudha. Beeki namni ijaan jaallata. Yooyyaa ashama arga fuunee akkam jirtuu fayyaa qabduuf kabajamtootaa fi hordoftoota koo egaan kabajamtoota hordoftoota koo har'a waan addaa tokkoon qabaddeetii dhufee waan baay'ee tokko na gammachiisee waan baay'eellee namoota baay'eedhaaf barnoota ta'uu akkasuma gara fuulduraatti nama gara fuulduraatti gaa'ela godhachuuf yaadu yookiin immoo nama jaalala wal jaalatee jaalalaan wal bira jiraatu yookiin immoo jaalala waliif qabuuf ijoolleen kun barnoota guddaa namaaf ta'u jedhee na yaada. Haa ta'u malee immoo gaafa maatiin lolanii akka gara manaatti deebitus taasisan mucaan kun akka gara manaatti deebitee sana booda immoo obsuu dadhabdee maatii ishii gattee isa duukaa buutedha kan dubbataa maatii jiru kan isheen illee dubbataatii jirtu. Egaa wanti kun wanti maatiin mucaa kana jibbaniif maalinni mucaan kun maatii harka qalleeyyiiti inni dhiiraa jechuudha dubartittiin immoo maatii sooressaati jechuudha sooreyyiidha. Waan sooreyyii ta'aniif mucaa maatiin harka qalleessaa kanatti akka isheen gaa'ela godhattu yookiin immoo akka isheen jaallattu maatiin ishee firoottan ishee hin jaallannee fi mucaan kun immoo mucaa kana maalinnatii isaa otoo hin beekin mucaan kun maal akka ta'e duubni isaa durri isaa maali jettee otoo hin laaliin jaalala mucaa kana ijumaan ilaaltee jaallatte akka jechaa jirtu jechuudha. Ijoolleen kun baay'ee xixiqqoodha yeroo kanatti gaafa ilaallu. Nama agana jaalalaaf nama jaallatanii akkas jennee raawwannee waan yaadnu miti daa'imman kun akka xixiqqoo ta'an argamaatii jiru jechuudha innillee isheenillee akka argitanitti baay'ee xiqqoodha. Haa ta'u malee ijoolleen kun wal jaallatanii jaalala isaanii kana adda kutuu hin barbaanne maatiin isaanii akka isaan wal fuudhan hin barbaanneni intalli isaanii akka gara gurbaa kanaatti heerumtu hin barbaanne. Haa ta'u malee mucattiin kun immoo jaalala mucaa kanaatiin qabamteetti mucichis ishee jaallateetiira. Kan inni ishee jaallateef qabeenya warra isheetiif osoo hin taane jaalalmu mucattii jaallate jechuudha. Mucattiidhuma jaalala ishee jaallate malee qabeenya warra ishee hin jaallanne jechaati kan inni dubbataatee jiru. Innaa waan baay'ee akka nama gammachiisudha jechuudha. Garuu immoo kanuma ta'ee raawwate jechuudha. Kanuma fakkaatee hedduun isaanii warreen akkas ilmaan warra sooreyyii ta'anii yookiin immoo qabeenya qabanii kana intala isaanii gaafa jaallatan duuba laalanii kan jaallatantu jira. Qabeenya warraa laalanii kan intalittii osoo hin jaallatiin qabeenya warraa laalanii kan jaallatan hin jiru. Waa baay'ee ilaalcha baay'ee intalli sun immoo waan tokko qabdi qabeenya wayii qabdi yoo taate betelee yeroo ammaa kana keessa dhiironni dubartii qabeenya qabdudha kan barbaadan jechuudha. Dubartii waan tokko qabdu dubartii mana qabdu dubartii makiinaa qabdu dubartii jira miti bakka dubartii waan tokko godhatteeti qabdu yookiin immoo mana shaayillee ta'u xaarrattu barbaadu jechuudha. Garuu haa ta'u malee ijoolleen kun immoo isheenis akkanumatti ilaalcha isaa jaallatte innis immoo waan isheerraa jaallate qaba. Jaalaluma isuma dhugaa sana bakka isuma dhugaa isuma kaleessa dheengadda jiru sana wal jaallatan malee isa akka bara ammaatii miti jechuudha akka jedhanitti ijoolleen kuni. So waan baay'ee takka jaalalli isaanii barnoota nama baay'eedhaaf hin ta'a. Nama baay'eedhaaf barnoota ta'a jechuudha. Nama betelee nama bara ammaa qabeenya faana deeman qabeenya barbaadaa kan jiran qabeenyaaf kan nam jaallataa jiran. Qabeenya maatiitiif kan nam jaallataa jiran qabeenya intalittiin qabduuf kan jaallataa jiran akkasuma immoo gara biyya biraatti faa deemtee hojjattee akka nama kana jiraachistu kan barbaadan kanadha jechuudha. So garuu ijoolleen kun waan kanarraa bilisadha akka argitanitti akka dubbatanittis jechuudha. Waan baay'ee akka nama gammachiisudha isa dhugaa dubbachuuf jechuudha. Garuu immoo haa ta'u malee ijoolleen kun boodarratti deebi'anii hinuma wal argatanii wal fudhatanii gara biraatti deemanii akka jechaa jiranitti jechuudha. Osoo maatiin lolanuu ergaa wasiillee ishee immoo maallaan jedheedhe nama kofalchiisa dhugaa waaqanan kolfechuudhaan gadhumaatiin taa'ee dhaggeeffadhe interviyuu jara kanaa. Wasiilli ishee naannanii deebisee lammaffaa fudhadhu dura wanni fudhatee deemnan deebisanii irraa fudhatani.
gaafa isaan irraa fudhatan akka godhu dhabee bakka obsuu dadhabee mucaan kun gara ishee hordofuutitti jedhee ishee argatee garamiin akka ishee achi fudhatu hin argatee fudhatee hin bahee gaafa inni fudhatee ba'u maatichi wasiilli intala kanaa jechuudha. Har'a deebisi boru fudhatta. Waan kabalchiise tokko jechuudha. Har'a deebisi boru fudhatta naan jedhee erga waan nama harka gale tokko of harkaa baasanii deebi'anii immoo barbaadan deeman. Isa sanayyuu rakkoo meeqan mucattii kana argate inniyyuu jechuudha. Rakkatee bakka illikiitti ta'ee raawwatee illikii qabatee mucaa kana argatee fudhate. Akkama har'a deebisee boru fudhachuun kan jedhamtu kun baay'ee tokko jechuudha. Yeroo tokko jechuudha namni qabeenya qabaachuu qofa osoo hin taane sammuun isaas yaada jira miti. Yaada guddaa, yaada gaarii, yaada bareedaa qabaachuun gaariidha. Haa ta'u malee yaadni isaanii baay'ee tokko na qofalchiisa jechuudha. Har'a deebisee boru fudhatta naan jedhani gaafa inni jedhu hedduutu akka na ajaa'ibee. Kanaaf jechuudha jaalalli dhugaa bara kana keessa jaalalli dhugaadhuma namni wal jaalatu jira yoo jenne hin dhabamu jechuudha inuma jira. Akkuma jaalalli jiru immoo jibbis jira. Akkuma jibbi jiru jaalallis jira. Kana jidduu keessatti immoo rabbi yoo nama milkeesse malee kan milkaa'u hin jiru jechuudha. Wanti hundinuu fakkeenyaaf amma midhaan tokko gaafa baasanii facaasanii yeroo asmaraa isaa sanarratti rooba argatee lafti isaa lafa mijataa ta'ee akkasuma madaabaraa gaarii argatee yoo jedhe malee hin margu jechuudha hin badaachumaan. Akkasuma immoo jaalalli kunis jechuudha jarreen lamaan walitti dhufanii raawwatanii waan jaalala sana calaqqisiisu, waan jaalala sana guddisu, waan jaalala sana gara fuulduraatti dheeressu, waan jaalala sana akka hin qannasne taasisu isaan jidduutti hin calaqqisiifama yoo ta'e, hin mul'ata yoo ta'e, hin argama yoo ta'e isaan jidduu keessatti jaalalti wanti baduuf hin jiru jechuudha. Wanti dhabamuufis hin jiru. So kanaafiyyuu ijoolleen jaalaltu ijoollee kana akkuma jaalalti ijoollee kana nama baay'eef barnoota hin ta'a. Warra jaalala harkatti laafte, warra jaalalli jidduudhaa bittinnoofteef fakkeenya guddaa ta'a jedhee kana yaadu keessaa jaalalli ijoollee kanaa tokkodha jechuudha. So kanaafiyyuu ammallee gara fuulduraa keessaniitti jaalalli keessan akkanumatti isiniif haa fufu. Maatii keessaniin illee akka walitti araaramtan rabbi isiniif haa taasisu isiniin jedha. So kanaafiyyuu jaalalli wanti baduuf hin jiru. Akkuma wanti hundinuu jiru waa hunda keessattuu namni tokko immoo nama jaalatu tokko argatu jechuun baay'ee nama gammachiisa. Yeroo hedduu keessatti jireenya biyya lafaa kana keessatti gaafa isheen tokko inni yoo jaallate isheen hin jaallattu ta'a, isheen yoo jaallatte inni hin jaallattu ta'a, faallaa ta'a jechuudha. Wanti faallaa ta'u kun immoo wal faana jiraachisuudhaaf in shakkisiisa jechuudha. Bakka dirqamuma yoo ta'e malee wal faana jiraachisu waan akkasii. Garuu ijoolleen intuni jaalalli isaanii wal qixa, isheenis hin jaallatte innis hin jaallate jechuudha. So kanaaf baay'ee tokko waan nama gammachiisudha. Ijoollee kanarraa barnoota baay'ee waa'ee jaalalaa waa baay'ee isaanirraa baratu. Namoonni gara fuulduraatti gara jaalalaatti seenu jedhee abdiin qaba. Akkasuma immoo warri jaalala keessa jiranis haarifatuu hin danda'ani. Akkasii dhugaa baay'ee tokko hedduuta kana gammachiise waan jaalalti ijoollee tanaa. Garuu ijoolleen tuni ganaa daa'imadha. Daa'imnati isaanii kanatti yommuu jaalala kana akkasittiin dhuunfatanii raawwatanii osoo maatiin isaanii lolanuu akkasittiin calaqqisiifachuun isaanii baay'ee tokko nama gammachiisa. Akkuma jedhee otoo barsiisaa jaalalaa ta'ee jedhee mucichi rabbi barsiisaa jaalalaa si haa taasisu. Jabaadhu barsiisi hin danda'ama wanti hin danda'amne hin jiru. Siin jenna kanaaf jaalalli teessan gara fuulduraatti isiniif haa guddattu. Waliin horaa, waliin bulaa, babbaayadhaa. Namoota jaalala barsiisu ta'a. Isinirraa namni immoo kan baratus haa ta'uun isiniin jedha. Hedduu namatti tola. Waaw baay'ee natti tolanii jiru ijoolleen kun dhugaa baay'ee tokko jechuudha.